Nuyi miti. Nuyi fi warra birrii isiin irraa fuute osoo hin taane ani wallahi anaa miti. Warri ummannummaan komentii warrummaan waliigala asirra jiru ka waan kana dhaga'u guyyaan sun hin taane. Inni biraa warroota biraa irraa birrii fuudhuu hin dandeenyu. Ka isii ji'a lama ji'a lama an dhugamaan ji'a laman se wal. Waanuma bulii 10 20tti kennitu se kunoo baabaa nuuraddi bulii bulii 10 moo meeqa qabate 20tti itti hin dubbanne. Ka isii yoo deemnee of duuba deemnee nu laalu waan ji'a lamaa fi wayi. Kiyya maaltu isin Kanaaf dubbise ree kiyya maaltu isin hin mi'aaye eegi mee eegi mee obboleettii tiyya mute godhadhu Eshi, please. eshi. Asli wajjin haasa'a. Dhaggeeffadhu. Mute godhadhu mute godhadhu dhaga'i waan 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 siin jedhaa jirru dhaga'i yoo dhaga'i. Anaa miti An guyyaa kaa. qabadheera asli karaa karaa irra jira. Dhaga'i. Ciao bakka. Yalla ilo. Ummata warri keenya hojiitti deebi'a. Hin kadhatina. Ani yoo yoo ati hin barbaadin eluu miti bara eluu irraa hin nyaanne birri. Waan hawaasni Amma dhageenyaan jedhu guyyaan sun achi elu fagaate. elu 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 elu. Guyyaa san sirree Elu guyyaa san jedhu. sirreessaa jedhan malee ani rakkoo biiftuu irraa qabuu miti. Itti fufi. Dhagaya. Guyyaa beellamnu san isin hunduu asumarra jirtanii beellamni nu ta'e hayaa hin eegganna jettanii walii gallee galmee isii cufnee adda deemnee maaltu haarawa ta'ee keessa isin garagalchee dhabaram. Maaltu bakkaa isin qaxaroo kaasise? Dhaga isitti hima. Ji'a 12ffaa ati jette Warri ji'a warri kana se'an akka mataa kiyyaatitti. Ana dhagaa artaami sagalee kiyya asli. Ji'a 12ffaa ati jette kana ji'a kana se'aayyuu ani sii galee dhumarra dhufellee waliigalteen kun erga mallattaa'ee booda dhufe an akka mataa kiyyaatitti erga mallattaa'ee boodatti bakka mallaqa guyyaa akkanaa hin galchitii nama haganaati jedhaniitiniin achitti ol seenee dubbadha jechuudha. Namoota hafanii jedhanillee maqaa kaasa irratti dhufeetiniin. Sii Amma galee ijoollee malee birrii irraa qabdu waliigaltee guyyaa kanaani. nurraa fagaate jedhama uummata jedhere. Ujoollee birrii irraa qabdullee gartee hawaasnillee tokkoffaa irratti dhagaye. Warri isii iyyuu baaba Nuraddiin faa guyyaa 5 guyyaa 10tti ijoollee kaawwiin kenneefii jira. Ka haadha daa'imaa tokko ka diraama 11,000 moo akkamii tokko qofa guyyaa haga guyyaa 20tti naa eegaa jedhe. Si galee sana boodatti wanni biraan jiru jechuudha. Kanaafuyyuu warri isii asiyyuu kaashii deebisaa jira jedhu namni harkatti. Mucattiin tun mallaqa dhabee hin jenne dhageeffadhu. Gaaf sanillee gaafa waliigaltee murtaa'e ufii baatii akka kanatti achi fageessanii qabdan malee siistamni wanni kun dalagameef kijiba nurraa achi hin qabina. Polotikaa isiin tuni nullee nama barate isillee nama barate akka isiitti geemii nurra taphachuu barbaadde. Baatii tokko guututti achi siisanii wanni kennaniif haga baatii tokkootti ajandaan kunuu hin dagatamaa ani bilisa beetiniin haqa namaa san fudheetiin hin galaadha. No hin danda'amu gonkumaa jechuudha. Hayxi namaa Hin erga irra jiraate shakkisa hin shakkisa ooltee moo buluu osoo hin taane dhaga'i. Doktor, doktor, mee eegi amma dhugaa walii himna. Gaaf sanillee usumee ka waame ana, ka ofii dhufellee ana, maastariin ka waamellee ana, wanni isheen himattee naa waama haqa tiyya naa baasa ittiin jirtu asirra teetti. Maa hin jirtu dubbii san maa tuqee kaasu. Aslii bira teetti malee haqa namaa baasettee biiftuun an namni waame an hin beeku waa yoo ati waamte. Nuti ammoo namni nu waame iyyuu hin jiru aanjaa keenya sila akkamitti achi keessa teetti nuti achi dubbannu jedhee itti ol seenee osuma akkas an taa'u hin dubbanna jedhee maayii waan kana warroonni haqa namaa maali jettee dubbannaan isuma yaaduma dubbannaan yaadni sun hin ka'ee biiftuu akkana si himatanii akkana akkana jennaan karaa dubbataa jiranii. Ayyee kana himatan amantee waan qabu kanan kennaa jedhe. Nuti sanirraa rakkoo hin qabnu san gaafsa nu galatoomii jenneen kan nu rakkoo irraa qabnu guyyaa sani yoo dhugaa dubbanne waca keessa jira hin dhageenye waan bulii 10 wayii isa. Yoo itti as deebinee turree wal gaafattu namni dubbatu ji'a lamaa wayii sila maal gootanii birrii tana ji'a lamaa wayii qabdanii jedha hawaasa ummata jedhe kana nuyi miti ana anaa biiftuun birrii irraa hin qabu akka dhuunfaatti yoo barbaadde inshaalla waggaa 10tti illee warra san fiddee yoo walii galteen ijoolleen sunniin hayyee jette ummanni hayyee jedhe maaltu na ga'e rakkoo irraa hin qabnu saniif Achi kalee amma wanni akka seeraatitti seera akkasi isinitti fudhadhu. maka. Akka seera addunyaatitti namni tokko birrii namaa nyaatee yookiin hatee yoo wajjin yoo birrii san balleesse birrii namaa nyaatee yoo yoo qabame seeratti yoo dhiyeesse birrii kafuute kana fidii jedhama. Hin qabuu yoo jedhe sartee kifallo mibbaalo dalaganii kafaluudha. Jenne gaa isin biiftuun bar birrii hin qabu hin jenne bar. Isin ka jette ufii guyyaa fageessitee qabde malee birrii dhabdeeti miti nama tokko keessaallee bar namni waan wayii kafalee hin qabu. Biiftuu birrii hin qabu jette birrii hin qabdu. Biiftuu Biiftuu namni bar guyyaa nurraa fagaatee guyyaa dogoggoratti hubannee siin jedhaa jedhanii maal jettati? Ani maaltu sira abukaatoo isii na godhe ree afaan qabdi. Asli ani mee jira ammallee taanaan guyyama san kenna. Guyyaa sanii gadi wanti jarri na Maal arrabsan rakkoo qabaa guyyaa sanii jedheetiin gadi kennitee dubbii uummata kanaa ofirraa cufte. Asli an guyyama san kenna. Amma hin qabdu. Hin qabu ani hin qabu. Laa taarii minaaminii miti ka haqa namaati maal si gooti. Hin qabu jettee hin kakatta hin qabdu dhuguma. Biiftuun Hin birrii hin qabu. qabdu kun beeku. Waan namni beeku waan namni nuun jedhu biiftuun birrii hin qabdi kennuu hin barbaaddu nuun jedha. Haftaamii jedhane ijoollee warri Dubaay kun homaa iccitii barbaadu. Biiftuun birrii hin qabdi suuqa mara qabdi achitti garuu birrii kennuu hin barbaaddu jedhan istoora qabdi jedhan Dubaay namni eega waa qabaate biizinasa wayii qabaate nama waan namallee fiduu dalage Asli wanti nama tokko nama kennite. yeroo tokko tokko hin haarallee dhena kunis biiftuun suuqa mara qabdi. Ka suuqa qabu maaf isin jala haa tere hatta ta'e mana rabsitere ani biyya. Ma attum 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 biizinasa hin qabdu attum biizinasa hin qabdu eenyu siin jedha. Guyyama sanitti hin kennan sitti Dhagaye maa. dhagaye attum biiftuu attum attum biizinasa hin qabdu eenyu jedha koo. Biiftuun birrii qabdi jedhee. Amma dubbii jara keenya ifacha hin qabnu dhugaa rabbii dubbachuuf asli atillee hin beekta nama siyaasati ati hin beektallee waan kana sirri hubatta. Wanni kun wanni Ilu guyyaa wallaahi kanatti baga hati qabameef baga ta'e keetootu argeena ta'a. Aboon irratti diktaatara taatanii hin dubbatinaa kaa carraa kennatti hin fayyadaminaa wayitii carraa kee muyitii godhadhaatii Miidhu carraa isin godhadhu miidhu kennatti godhadhu fayyadamin. miidhu godhadhu. Dhagaya tokkoffaa irratti wanni kun polotikaa siistama nurra dalagame. Siistamni kun akkamiin nurra dalagame baatii kana guututti wanni qabaniif ajandaa kun hin dagatamaadha baatii kana guututti. Si galee hayitu ijoollee kanaa hin awwaalamaadha malee mucattii tana itti muddamee Oromoon guutuun keessa fi alaan haqa kana haa baasan jedhee ijoolleen gayyaa'anii boo'anii jennaan ijoollee afaan qabachiisuuf. Mee amma doktora tana gaafadhu asli ijoollee mallaqa irraa nyaate san yoo itti dawwaltu irraa kaasaarti silkii gaafadhu afaan keetiin. Kaasaarti moo kaasaan jirtu? Biiftuu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Mee isin araarsina maaltu jira isiniif fakkaate jara keenya. Tokkoffaa akka sirnaatti erga beellama qabattanii beellamuma san eeguu qabdanii warri Ee birriin silaa irra tokko. jecha na dhageeffadhaa gadhuma. Because erga sirna sirna namni akka jaarsaatti walitti dubbatu illee seeratti illee beellama wanni isin cabsisiise wanni haaroon hin jiru isuma eeguu qabdan tokkoffaa jecha. Dabaree ammoo mucayyoon ammoo yoo itti mijaa'e yoo itti mijaa'e jecha yoo guyyam har'aa kana ofirraa haqa namaa san baaste hojii ofitti deebite filatamaadha. Kana isiifin jedha. Yoo dandeette jecha boruyyuu iftaaniyyuu miti har'uma kana ofirraa birrii san galchite gara hojii ofiitti yoo deebite filatama. Yoo ammoo itti hin mijoone yoo qarshii harka hin qabaanne dhiisaa wanni isin haasoftan kun martuu seeraa miti. Guyyaa beellamaa san ji'a 2 ta'e ji'a 3 ta'e nama 10,000 ga'u irratti beellama qabattee deemte waan ta'eef guyyaa san eeguu qabdan. Kanuma natti mul'ate. Yaa'ii walitti hin godhinaa wal hin arrabsinaa. Ee silaa guyyuma san Wanni isiin jette ila wanni isiin jette bar guyyaa ani guyyaa san malee hin galchu jette malee mallaqa tana dhabe hin jenne erga aslii No, gaafatee no, ati no. mallaqa hin Ila, qabdu jedhee malee dhageeffadhu. usme ilaal, usme ilaal. Mee amma nuti wal qabata. Walii Mee kaadee. anis Dubbii ibsa walii amma nuti kaadee. wal qabata. Nuti amma Ila miseensonni master mee si araarsuudhaaf mee qoy si wama wama si qajeelcha. Amma wanni kanallee kan kaa'e mana murtii olaanaati kenna. Obboleessa kenna. Maqaallee sadarkaallee rabbi itti haa godhu nama kenna. Nullee ammoo namni agartanii miseensi mirga dhala namaa kunniin walii galla amma usmeellee hin qabanna boonaallee hin qabanna iluullee hin qabanna nu tokko waan taateefi jarrillee nullee agartanii ummata keenya jira nu jala hawaasa gugurdaa jira hawaasa galgala ganama cinqee hawaasa keenyaanillee kabajaadhaan nu kabajanii galatoomaati guyyama san nu eeggadhaa. Mucayyoon tun gaafsan tarii maallaqa dhabuu dandeetti yookaan immoo achi keetti san irraa hir'isuu dandeetti. Beektanii abbaa qabeenyaa kunillee rakkoodha beektanii waan san irraa hir'isuunu waan kana ta'eef amma nullee waluma kabajnee afaan tokkoon deemna hunda keenyaa wal qabannee guyyama san eegganna. Guyyama san nu eeggadhaa kan biraatu dhibee gurguddaa duubaan jira dokumentii gurguddaa jira dokumentii kaanii dachaanaa. Tarii namni yookaan dokumentii kanallee nu harkaa balleessuuf dhimma isii bicha achi galgaluu danda'a. Ka isii caalaa diktaatara gurguddaa jira. Isiin egaa uummata hawaasa irratti agas galte bakka dhaytu hin qabdu. Kaleellee qilee seennee baafna dhalee qilee seennee baafna waan taateef osoo gara biraatti dachaana isin jechuu barbaada hawaasa kiyya iluu ta'ee boonaa ta'ee usmee ta'ee na folchaa isin jechuu barbaada. Yoo bakka hin jiraate mee namni tokko buusi hayaatii Hussein ta'ee sana galchi asli. Ila ila Yaad usmee kennuu kiyya nama usmee profaayilii maaltu naa irraa qabu. usmee Amma maaltu maaltu jira akka si jira fakkaata qoyaa. master mastartu afaanii na fudhate maaltu jira si fakkaate erga beellamtan jecha guyyaa san jecha Abbaan birrii sunuu asaa jiraata jecha. Erga beellamee fudhatee achii deeme dhimmi beellama san cabsu tokko illee hin jiru. Isii waan feete jechuu dandeessi, namni biraa waan fedhe jechuu danda'a. Beellama san guyyaa beellama sanii asitti yookiin guyyaa beellama sanii yoo isin qarshii san kennuu dadhabde as deebisaa kun uummatatti himaa jecha. Achumatti dhaabaa ofirra. Erga isin kana jennee isin dhaabattan ammoo biiftuullee itti deebi'een qarshii kana yoo sitti mijjaa'e ofirraa baasii waan namaati. Ji'a har'aallee kafaltu har'allee kafaltu kafaluun hin oolle waan ta'eef yoo harkaa qabaatte waan kana akkuma Nuuraddiin sanitti ofirraa mulqiiti du'aayii sii gooneetiin hojii keetitti deebitaan jedha. Bitadhe asli. Eebbisa. Diina amma maaltu jira beektaa ilu boona usme master. Sila amma waan kana gaafsan dhuguma akka reefa eebbisa jee nama gara 10,000tti ture. Sila warra comment illee haa ta'u, abbaa maallaqa kanallee haa ta'u, isin warra kanallee haa ta'u, guyyuma san waliin mari'anna yookiin waliin mari'anna jettanii gaabbootanii ollachaatanii hin ta'u jechuu qabdan malee, amma waan isin itti yaaddanii uummanni warri comment itti yaadee keessa deebi'ee girgirrii haarawaa kaase kana anatti illee hin ulfaata. Ka yoo beellama san eeggattan yoo biiftuulleen kennuu diddeeyyuu anaaf biiftuu walitti dhufa gaafas. Isinii gala miti. Anaaf biiftuu wal lola, haa argu haa dhabu. Guyyaa san waasii fudhattaa jennaan ani kiisa bakka fuudhee fuudhee kafalu isiniin qabu. Gaafsan dhaba argan isii isinii fidee dhufaa jedhee waadaa isinii seen. Waadan waadadha sila. Ooma suni isin akka malattuu guyyaa eega faamtan akkaanuu haa faamtanii yaada jijjiirtanii wal aarsitanii akka malattuu haa faamtanii amma isin wal gorsa walii obsa guyyaa beellamaa kana eeggadha. Biiftuu teennaatillee yoo maallaqa lafaa qabaatte kafaluun kee waan hin oolle haqa namaa hagasii asitti ofirraa kafali. Rabbi sirraa haa baasu. Hagasii asitti ofirraa kafali isinillee obsa kanuma isiniin jechuu malee anama gara tokko looguu hin danda'u. Biiftuuttillee ka'uu hin danda'u. Isinirrallee ka'uu hin danda'u. Biiftuurrallee ka'uu hin danda'u. Maal jetta ilu? Yaada kenna waan kanatti. Ila akkam ta'e beektaa waan dhugaa dubbannu ajandaaf illee ogeessii fiduu osoo hin taane an dhugamaan bulii 10 ta'e akka biyyatti. Wanta dalagaa jira karaa dalagarra jira miti ani hedduyyuu akkasitti xiyyeeffannoo irra guyyaa 10tti waanuma 20 fa'aa akkasitti irraa kennitu wayii na fakkaata haga dandeette illee taatu. Egaa amantee jechuu barbaade akkasuma fudhadhe jechuudha. Wanti waan jiruuf namni guyyaa san qajeelaan ji'a 2 ji'a 1 ji'a 3 sana hin beekne addaan hin laalle jechuudha. Achas namni sirrii miti jedhaa jira jechuudha comment jalatti malee nu dhimma isirraa qabaannee miti dhiisaan irraa dhoorgineen turre namni nun arrabsaa miti namni tokko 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 hin jiru. Kalima nu dubbannee wanni isaanii mee eegaa biiftuullee naa dhuftu jennee eeynan diinaan diinaa jenne bakka walumaa galatti diinaa asillee naa dhuftu asitti bakka manaa asitti goone iyyuu nu jalaa baatee wayita san dhufuu baanee nuti. Isillee naa dhuftu ishee bira walumaan dubbannee miti yoo jijjiirre namni sun jijjiire guyyaan jijjiiraa jijjiirin wanni waliigalteen sun nuun taane jedha uummanni walumaa gala saniif dubbanna malee nuti warra ijoolleen birriillee.